Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam ooltan dhageeffatoota keenna ka halkanii halkan dansaa ka guyyaa guyyaa dansaa saninenna. Kunini Garii Global Network Radio Programming. Wanni am dhiyeessin harkaa sani qabnu oduu gobolkii daawwaa kabalee Eldheer degmadii kadaddumaa irraa arganne oduun sulleen akka gaddeem kana. Akka isaan waliin deemuu jirtanitti gobolkii daawwaa muddaam ganna sadiif nusaa oolaan hamtuun itti buutee ummati dur horiin dhaqat horii dhabee ammaan tana raasaatti obba'uu jiran. Haa taatuuti ummat gan mudda ganna sadiif nusaa oolaan agas geetitti buut ka horiin dhaqat ka horii dhabee ammaan tana akka kaa'ootti raasaa sun kee ciisu kan Somali Statetiin masuulii dhiba gasgay ka oolaa akkis waan oolaan takkuma labsunti hin bu'inu dhibu ummat sun harkaa qab dhoksitee agammaa gusiin gubbaa teettu meeysanu iyyanna ummati sun iyyate labsun akkisiin jirtu kaa guyyaa kana nami tokkolleen bisaaniif sagalee reebeen dhaqqabini ummati sun ammaan tani keessuma nami jaarrolee yoo lubbuu dhabdellee isiin agasuma meeysanuu ilteessaniin argaa gurri keessanii iyyannisi sun dhagayaa ilti teessaniif gurri keessan marqaatti asanii ta'uuti viidiyoon akka gaddeem kana laalladha sanii nenna. Wanni dowladdii kaasan gaargaarsa kaasan dhaqqabanii kaasan ammaa tan gar bisaanii haa taatu gar sagalee haa taatu ammaa tan deebi'uu namni dhumuu jiru wanni isan harka qabdan jirti. Hin jirtu. Hin Yoo jirtu. sagalee, yoo dheebuu, yoo dhibaattiitii kan doolara deemne arganii akka kan hin jirtu. Akkaan. Lafti tan nuti dhalannee ani tiyaaree nuti dhalannee durii itti dowlatii dhaqnellee tanu. Akkaan. Amma dowlaa iyyuu irraa harkaa qabnu nuyi. Wanni dowladii irraa dhaqqabe kaam laftaa nu dhaqqabe hin jirtu. Laftan agartan tan gurraachi kan nu biraa baqatanii nu biraa baqatanii hin agartan arguu jirtan gurraachi dhaan nu biraa baqatanii nu biraa baqatanii waan ija kana callaa keessa jambii rabkan lafti hin malee waan darma ijaa jirti. Lubbuun dhufnaan baqatan namni naa dhumati. Dheebuu fi beeltoo Dheebuuf baafnaan. Beeltoo baafnaan keessa jaheessatti garsiin jaheessatti illee hin beeku. Namuun jaheessa. Namuun jaheessa. Garuu rabbi baas bate. Garuu kan rabbi baasa malee. Ammaan ossottaa yoo rabbi jedhe nulleen wama harkaa nulleen ammaa tana wanni nuyi ammaa tana sanatti gad dhufneef akka sha'abkiif wanni kun dheebuun hobba'uu jedha akka dowladdii teenna nulleen waan dandeettii teenna nuyi viidiyoo tan fuunee nuti dabarsinu agas ammaa tana wanni nu talaggalkii kan ammaa tana nu sanatti dhufneef agasi wanni asanam dowladdii teessan ossatan yoo viidiyoon tun dhaq maani asanam Waan na hojjetan dheebuu hin jiru. Akkaan. Gaajjiti hin jiru. Akkaan. Lafti teen olaa ganna ganna furii tarkaanu qaba. Akkaan. Horii qaba. Horii naa dhabe. Horii durkuma nuun naa dhabe. Akkaan. Nu amma qolli. Akkaan. Gaajjiti hin jiru. Dheebuu hin jiru. Ejjuun guyyaa kan nu wajjin ta'an namni naftiin hin jiru. Namni naftiin yoo nu dowladdii qabaan yoo dowladdiin jiraan akka isiin nu reeban akka nu laalan waan nurra dhumate kan laalan nam dhumuu jiru laalan namni nu hin jiru hin jiru namni nu hin jiru namni laalan hin jiru yoo dowladdii nu qabaan. Dasa yaa akko inshallah nullee waan dandeenyetti dabarsina. Inshallah Akka nu reeban. Bokaa nu kennin. Alhamdulillah harkaan nu qabanii rabbiin irraa nu hambisiin. Hayyee. Waan nu siin jennu maani eega horiin obbayee kaammaata wanni horii ka dur dhakatanii hin jirre horiin obbaye kaammaata wama tokko kan kam ka dheebuun namni obbaye wanni dowladdii gargaarsa kaasan ammaa tan harka qabdan jirti ka dowladdii irraa santi dhufe. Homaan tokko Wanni tokko kaasanti dhufe hin jiru. Wanti nu dhufe hin jirtu. Akkaan. Akkana wanni addunyaa ka qarqaarsaa ka nuun dhaqabu wanti harkaan qabnu ka nu noloshidii wama harkaan qabnu akkan irraa jira. Wanni dur dhakatanii ka horii ka ilmatan ka bitatan ka kalatanii nyaatan na obbaate. Gaalli keenya na obbaye wanti yoo gaala qabaanne na nurra obbaye wama harkaan qabnu iyyuu akkan ejjinaa qabdi. Ammaa kanatti gaajjibii isin nam dhabuu jira. Karaa bisaanii ammoo ka mashiin geeddee turan ka harma sanirra kiiloomeetira 10 wanni ammoo ammaa tana dowladdiin boottii jooktoo tochitanii sanii dhaachuu jira jirti ka bisaanii. Guyyaa hagam dheebuun adaal kanatti raawwachuu jira. Dheebuun raawwachuu jira. Ee, dheebuullee itti raawwachuu jira. Akkas. Ee, dheebuullee guyyaa 3 guyyaa 4 harki jargeenni keennota armaan bahiini guyyaa 4 in ejja. Mashiinallee mashiinni sunini makaan inni dhufeeni makaa eeldeeri wanni ammaa shacabkiin eeldeer kun ammaa kana bootii guyyaa joogtuun inni irraa dhuguu jiran ka amni wanni joogtuu kaasa irraa dhuguu jirtan hin jiru. Hin jirtani wama anuuf naftiin tiyyinaafa armi taa'a nami ya Ufii nami akkan jedhee nama harkaa qabneeyyuu hin jennu, nami keenya kaalleen waan firaasa kennurra jira. Amma kunoo nama isbitaal kennurra jira. Amma gaddachaanee tetteenna. Akka isan dhumuu jirtan amma akka akkan. Nuti raawwachuu jirra akkan. Minni kakkee kaasbee bultu ka ammaa tana kee bultu kana. Kunoo minni Kan. keenya kan. Minni kakkeeyyuu kana. Dasaayyuu. Haa kootti gadheettani. Kootti maayitiin kenna. Bisaan garaachi gaajjini horii hin qabne. Kaasa kanan qabuu jiran nageessu jedhan bisaan hin qabne. Ka baakki hin qabne, baakki waan fuudhatanii hin qabne, ka dukkaa hin qabne keessa nu dhabuu jira. Tawama Wanni dawladdi gurmata harkaan qabaalleen hin jiru. wanni harkaan nu qabaalleen hin jirtu, wanni nu gurmannulleen hin jirtu. Ayiruu iddoo kan hin dubbadde dubbadde. Anamma Ibrahim Rooboo naan jedha. Yoo akkas taatan hanga inni kiyyaa 80 wayi. 85 moo 4. Hanga sun eellee keessa itti dhalanne ittumaan ganni kee 80 obbayyaa abbootiin teennallee na soba. Dhiba immoo guyyaa kana nu qabata ganna 4 hoolaan nu seenu. Ka takka maamulli keenya ka kadda dumaatti dhufee wamaa tokko nuu qabate. Kaab sun horiin obbamu wajjin. Ka horiin obbamu wajjin, ka horiin obbamu wajjin. Jedhan horii kan akkam tolchanii lafa yoo dhibimani. Dhib horii sunii santaan cuftii waan ofii qaba. Ka buuyyoo reeb kanuma, ka kuruchkaa reeb kanuma, ka baadallaa reeb kanuma. Nu nam tokko kan nu reeb dhabu waan abbaan danda'e. Yeekku ofiitiin reebee kaa takkatti itti hafteef neefkee takka itti hafteef ilmee reettee takkatti itti haf reebee gar dhibii bitat malee waan tokko nu dhufaadha. Warada karraa kaan. Yoo ammoo waradaa dhibiidha. Yoo ammoo waradaa keenya deebiin waradaan keenya waan gad dhufe xiqqoollee yoo gadi himani koota motorii fudhadhaa yoo dhufanillee hin dhaban. Sanii idaajii hin qabne ka. Nuyi idaajii hin qabne. Gari yaataniyyuu amma kan qabne ofirra bakka jedhu koota faadhaa. Kan nuyi sakkaraadha kan namni nuyi socho'u. Kan wani sun hin jiru. Namni buuja tokko tan namni dhufu yoo ammoo himan koota kadatuma faadha. Gaariin dignidii biyyaatii deemee horii sagalee geessu. Kan lafcufaa geessu. Dignidii qadadduma keessaa dhabanii. Maalta qabate? Kakuu tafaadha nuun jedhan. Nuun jirru kaan hin raafnaan beena laf dur qaxanaa ka harmaa sagalee waliin fudhan qaxanaa suntu kun godaana artiin wanitti ta'a nuun jedhan artiin min ijaarradha. Sani santa qaxanaadha ka mina. Niin artitti ijaaraadhaan ilmaan lafa jigsanii boruu biraa yaa'an kalee biraa yaa'an ilmaan sun eegaaf kalee lamaan jidduu wamaatti gadi hin galle ilmaan duraati bisaan afaanti cabsitu bisaan libootti nu keessa ijjiti waan isiin nu keessa ooltee bultuuf hin beeku. Yoo ati gurbaa baatu jettee telefoontuun nu bira jirti naaftaan qabuu jette. Naaftaa sun waan dhowwan beena gidaachi nama dhaachalaa jedhanii waan dhaanee dhowwee. Kam naaftaa irraa dhowwee haganaan ga'ee ba'uttiin halkan lamnu kee bultee sullee waan hin beeku. Haala asii. Horii makaayyuu hin dhawanii wanni horii tokko makaa dhawanii jirtu. Ka harkaa qaban ka hardi eeldheer qabaleen eeldheer harkaa qabu tokko. Dur namni dur gaal dhibbaa qabu wanni tokko aanna qabu hin jiru. Ka loon dhibbaa qabu akkas. Namni quub qaba kar gurrumaanu.